Adamini dangabdu hiddin gaaddisan qabdu. Adamini dangabdu hiddin gaaddisan qabdu. Madaan qubaa gufattee dhiigan dhabdu. Aboo ijji guyyaa hamtuu garte galtee hirriiban qabdu. Ni dhufti. Eessumaa goota Oromiyaa dhaggeeffadhu. Yoo biyyaa biyya teeti jirta yoo masnoodhaa moojii guddoo tanaan jirta. Yoo biddeena boollaa fi qootaraan jirta. Wal dhaba keenya malee yaa Oromoo maaliin nama jala jirta. Dhaloonni xiyyaallee na daddaaranfama kundiiti ganda wadaa boruu zoonii sokaana dadari. Aboo cubbuu goojjoo mataarra nu jaarattees rabbumaan nurraa buuse gadi. Akkanaan jee faarsee tanaan jee mirriise. Ijii jaalamniiti ya saba qoomaa hayyeen jenne. Halkani deema malee waraaboo waa kopheen qabu. Ciisee galaalcha malee leenci waa hirriiban qabu. Wajjumaan nyaanna malee wajjumaan duyna malee cinaa garaa wali fayyaanuu qabu. Odaa waa sadii qaba sadeenuu birraa qaba. Gaaddisa Oromoo taati caayaadha qaba. Gubbaa firiidha qaba jalaa bishaanii qaba. Way nama dubbii kijibaa arrabaa danquu qaba ijaan liblibbee qaba. Eegee gaalaa jonkollee abbaa libdaadun tolle. Har'a marraas cinaacha kiyya jijjigaan qomatiyya. Keessaa Finfinnee nan dura biyyaati goojjaameen goojjoo abbaa kiyya. Akka duraa waliin igarre akka boodaanii eeyna beleeyyan kiyyaa. Laddee qeerransi qabe qoreen qaamatti nafne. Harka rooleenci qabees kalaa daawwaarratti nafne. Irree yaadaan gabbanne garaa waa yaadun rafne. Yaa goota gameeysa namaa akka namoo akkamee. Leenca oliiti ta'a ilmoon leenci dhale. Warra beekuu duruu galte warra targaa quturiin beeyne malee. Aanan bulee kan manaa ijoollee jiraa dubbiin ammanaa.